maatii mastuutu hundi keessanuu kan biyya keessas kan biyya ambaa keessa jirtanis dhugaa rabbii ilaalaa akkatti namatti tolu. Wayyo osoo gaafa hunda akkatti namatti tolu. Kophaa kee deemtaayii yoo jettan immoo ani hojiirra ture hin beektu kaa arabni gabba'i namaan hin jettu hojjedhu namaan jetti malee sababa saniifuu daa'imman bira keessa sanii yoo hin jira naannoon hin jiru laala akkatti dasnoo dhugaa rabbii laala. Baay'ee namatti tola siniin jira. Akkasumas dhugaa rabbii su nama jedha laala akkatti isheen bareedu. Wayina osoo biyya koo jiraadhe nama jechisiisa dhugaa. Afoo kana immoo timirti beeksisu jira. Qawaasan kan agarsiisa timirti beeksisni akkas jiru. Laala gaartiraa biyya keenya wayii akkas jiru. Dhugaa baay'ee akkas nama jedha. Kun immoo baardaa fi diimaadha. Gawan hundu bareeda wayitii akkasiisan jedha qaalii bonkoolee yaa rabbi yoo naannoo bobaasan dhooftatti hidhamee qoosanitti nagarsiisa. Dhugaa rabbi qal'aaliin bareedu. Wayyo akkasiisan jettu jaaladhaa uummata qashti daalamoo sile hawawaatti jira dhugaa bishaan obaatti ta'uu kan qoree qaba ta'uu noormoo laalaatti fidisi akkasii. Araktoonni akkanan ariidha argite as keessa. Akkas keessanii jedha. Projektoonni maatii mastuutu isaanii keessanuu dhaadhatuma jiru. Yaa rabbi waaqayyo galanni si haa ga'u. Bakka akkana na'utti keessi guyyaa uummataa jiru. Baay'ee jedha. Kun immoo akka harkuu jira. Yeroo maal isa bara kana siniin jedha. Akkasumas dhugaa lafa akkannee dhufuma jedhu jechuudha. Wayyo jedhe dhugaa rabbii galaaleen bareedu. Akkasumas siniin jedha hundi keessanuu obboleewwan koo akkuma akkasuma jedhe kana keessatti baay'ee siniin jettu malee akkasiisin jedha. Hundi keessanuu laayik gochuun irraa uffatinaa dammoo bashannanaa itti isin jedha. Afixan namni aduu argeefne maal jedha. Akkasiisin jedha. Kun immoo wanto sigaa madbashaa biyya keenya asinin jedha. Karnaan sudamoo dhugaa rabbii laala. Garuu nan dhufa duraanillee ani kanatti keessa wanni jedhee kanattillee keessa gadi bu'ee viidiyoo midhaamina hin waraabu malee nan dhufaa ture. Suuraa garuu nan kaasa farkaan garuu bara nanaaf adda ta'e akkasiisin jechuu jaaladhaa. Akkuma nan ilaalaa olii haati isinillee viidiyoo kolaalaa isin jechuufani. Asitti immoo gaattiraa laalaa. Garuu xiqqishuu wayitee akkasitti ture waasti dhugaa rabbii.